Isiin eessa nagaa? Awwa faata gattaa. Prank prank. Isiin eessa nagaa? Eessa nagaa? Isiin Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Daawwattoota fi hordoftoota Asaantii Huud. Hedduu takka addabannee ture. Arramoon irra. Arramoon piraankii ajaa'ibaa takkaan qabannee isinii dhiyaanne. Maaliif akka turtan jechuun keessan hin oolamu. Haaluma yerootii fi karaatu nu bachiise amma immoo addiifnee jirra waan ta'eef. Arraan tana obboleettii takkaa dhufu jira. Saniyaa dirree jaallaa jaamti isiitu obboleettii. Afeereetiin fidee dhufee kanaafuu yaada tokkootu eegaan isii yaame booda isaa dhufe piraankii akka ajaa'ibaa tana waliin daawwannaa irratti dalaguu yaana like share subscribe godhuu hin dagatinaa. Oromoo teenya bakka jirtanitti isin hunda hedduu isin jaalannaa. Like, share, subscribe nu cinaa dhaabbadhaa isin jennaa. Akkasumatti kana xaansee maali piraankiin maali jechuu keessan oolamu waan ta'eef micoon amma geela isiiti anillee obboleettii tiyya isiitu yaamee isii bira dhufu jirti. Kanaafuu gizee isiin dhufte osuma isiin faaxee dhufu jiraan jennaan faaxee dhufu jiraan jennaan yaadni tokko naa dhufe. Yaadni tokko naa dhufe amma gaasanii akkiin akkiin Isiin jiru. waan takka quban qabdu. Akkiin hin jiruun sele yaada tokko naa dhufe atu siifuu siifuun himu ammoon gizeen ifee waan san kaase atis irra naa Walumaan qabdi. eegallee Irra naa- arrasii qaba atis waan irra naa akka nama qabdi. quba qabu. Akka nama quba qabu irra naa qabdi atis. Gizeen kaa dubbii san maqaa dha'ee atu yaadni siif gala waan Naaf ta'eef. galee. Irra naa qabda akkasitti boombi itti dhoosna amma boombi nu dhoostee fi waa boombi itti dhoosne. Waan nun jettuu fi Wajjin. yaada isii waliin laalla. Walumaan laalla. Like fi share subscribe nu cinaa dhaabbadhaa isin jenna hedduu isin jaaladha. Mwah! Hanga dhumatti Oromoo teenya bakka faana jirtanitti. turan afeerraa keenya amma kaameeraa dhoofenneeti selee isiin hanga dhuftu Isiin eeyina. quban qabdu waan isin jettu waliin laalla. Waliin laalla. Raawwadhaa. Kalaas amma viidiyoo dhoofanne selee hanga isiin dhuftutti waan ta'e takka. Amma gaa daawwattoota kiyya selee akkuma waliin quba qabnutti Anammaa yaada ati jette sarara wayiin na qabe. Waan tokko inni isa qabu hin jiru. Wanni na qabe piraankiin ati dalaguu deemtu dhugaadha. Isiin quban qabduuni anis waan hin quban qabneef mata duree kaa waan isiin naaf isii wal muufachiistu osoo hin ta'in takka fuula dura naa himi taan immoo hojii anillee waan hin danda'u irratti si gargaaree hojii dadhabe. Waan na muufachiisu waan isiin natti aartu moo maali sila? Ati isii yaa isiitu isii yaamee mi? Ee anaan yaame. Isiin ammoo si quban qabdu. Si yaamee mi? Ana biroo quba Ana qabdu. quba qabdu mi? Sele mufattus noonni kun piraank jedhe laanoo isiin. Dhugaa piraank illee ta'u araaramaa booda jira. Waan Daawwattoota kiyya wallahi midhaan jaartii namaati hin heerumne sele kanaafuu. Ani sodaadhee jira. Hin heerumne. Nama heerumuuf illee yaada qabu miti. Sele jaarsa qabdi ammoo ka mufaajaa amma kanatti piraank irra dalee namoonni kun piraank waan ta'eef isiillee dhiifama nu haa gootu hordoftoota illee isinillee dhiifama nu godha. Ayee booda Isin immoo narraa waan qabaa akkana- gaa. Laayikumaa fi sheerri nu gargaaraati narraa qabaa Isiin isin. isiin waan nama waan akkanaa illee beeku miti nama jaarsa qabu nama sharafa qabu nama Kabajaa nama qabu. kabajaa qabu. Kanaafuu isiin tun hangam takka haa waan kanarraa aarti seelee waan nuun jettu nuti ilaalu nuti kabajaa nu hedduu jira. Amma naa gartee jirta. Karaa Kabajaa nu hordoftoota wajji laalla. Kabajaa nu hedduu jira. Kanaafuu akkamitti akkana naan jettan Yoo jettu. diinee yoo kanaan jettu taates seelee egaa Adda nu faata qaba. teenya seelee akkuma ati jettu mumkin haa yoo haa. Yoo na dhooytes rabbi jira kama na geessita. Oo siyaasni tun hara koon qabdi. Piraank irra bara namni wal fotteessee haala wal geessa rakkoo qaba. Aadi aadi. Kanaafuu isiin waan akkana qabdu. Jirtu tanaa sodaadhee wajji Hanga laallamee xumura isiin sagantaa dhufa kanatti dhiyaatee jirti. nu hordofaa nu faana turan afeerraa keenya. Afeerraa ta'e. Eela hordoftoota keenya dhufuuf jirti. Ulaa dhadha'uu jirti. Ulaa irraa bana. Walitti Maan? bana. Eenyu? Geelee dhuftee? Maal ulaan bantani? Laa taa'uma jiran dhagaan jirtu. Akka nagaa fayyaa dhaabatti. Birtani. Baga nagaan dhufteen sin jaa haabibti. Seeni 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 seeni. Haata. Seeni qaalii namaa seeni. Fayyaadha. Nagaya. Jirta. Taa'i kottu. Fayyaadha. Tolfadhu taa'i. Jira wallahi akkami? Jirta. Uma jira wallahi. Maal bakka baddeen. Nama yaraa si qaamaa alatti. Ee barbootaan tolchu jiraate. Hayi boorsaa bana wanta rabbante waa darbuun dhabaatu. Qabeenyi waa isa jiraate. Qabeenyi as jira miti. Akkami? Ee maate. Naga wallahi. Akkam nagaa? Kiine. Fayyaadha. Jirtani? Jirta. Jira wallahi. Maal baddee? Dhumaan jira wallahi. Eessatti hin bade? Maal bakka baddee? Hajiru wallahi. Ulaan cimna maal bakkas. Wee Yaaddee maashaallah sii taatee jirti baradee ta durii nadda. Hanjamaa qoosaa qoosaa dila kana narraa dhiisaa. Hedduu takka sii taate. Qoonatti hin qoosin. Niin kijibe mootii akkan. Bara faaxeen barana. Dubra Bara caaltii maashaallah. maashaallah. Dubra dubra garii faa achi keessa jirti maashaallah. Qaabbachiisin akka gara mana keessan hin dhufaani. Laa laa laa. Lesh maan dhufte? Maa si gaafachiisa? Jechuun bar waan dhugaa takka yoo nuti miti namni sin beeknee dhufee mucoon tun ilmoo qabdi jaarsa qabdi yoo nama nama. Waayidaa. Kanaafuu Qoosaa kana narraa Ati dura maashaallah irraa jedhe. Jee bar maashaallah garaa Dura keessi dursee maashaallah irraatti booda ati akkami nagama abdaame. Dura nama nagee nama gaafadhuti. Nama kana argatteesi maali akkamitti nama Deemsa gaafadhu. yaadidha. Akka sawaari kana irra buuste. Qaanfadhee barka. Waan naa ta'e sin agarreeni. Lakkii dhugaa feeta. Abbaan kenna. Dhugaa feeta barana waa lafa hin jirtu. Ani moo Eh, sirreerraan jiran seera. Tottoltee jirta maashaallah. Eh, Kana waan ta'eef Akkam isin silaa fida kun haadha tana. nagee namaaf jirti. Alhamdulillah wallahi. Eh? Maali yoo badde haa ganda keenya illee dhuftu. Aboon waan dhufaan jaati viidiyoota namarraa haaluma yerootitu olii ganna aaruu jira. Laanuma dhuftaan si'a bas heellaa karaa keenyaa san ijaarree hidhaadhaan si'a malee. Lakkii sanii miti. Sana san ta'in La heellaa karaa keenyaa saniidha. dubbiin ta'e tun bishaan labeelaa kana gartee Bishaan obaastee kam dadhabsiistee? Amma faate sakka hin jenneti. Ati maal jirti dhugan? Nagee wallahi alhamdulillah. Uummanni wanni magaalaa naasii dhugaa moo kijibu? Tamaali. Tamaali. Tamaariiti. Tamaari jettee qoqqobni kan faateen dhugaatii hima. Arba yennaan jala maatee itti Oromoon silaa beektee bu'aa takka xarafuma qabanii nyaankaa kan hin beekan. Xarafa qabaniitii miti. Hunda nummatu ilmi namaa yoo Yaa'anii taate ilmi tiidhaa namaa kun ilmi namaa kun akkanuma lafaa kee firraa wanta kaasa. Maal jechuun loltee gurraachoomte. Laa loltee gurraachoon deemta akkasuma akkamitti waan akkanaa gootaa miti. Waan xiqqoo jirturra idaa malee ilmi namaa guututti uumuu hin danda'u. Ati wanni jiraanuma jirti. Maali wanni jirtu maali? Wanni jirtu wanni jirtu gideetu Beektaa wanni fi jirtu gideetu Wanni ni kuma beekta baatee maaliifi maali jirti Arraab laati. dirqii dhufte. Akkam. Maal jechuu keessa sana? Maalati wanni kana wanni magaalaa nasus maalati. Maal faatee maal dareedee jira? Maal dareedee Way yaani? balleessitee way hatte jani. Waa hatuun gadi dhaamisa. Hai usaa Waa hatuun gadi dhaamara. Xayyi malee sharmuuta gooti jaani. Aboo sharmuuta siin Jaarsa jenne qabdu koo baay'ee. jaarsa sharmuu siin jenne Faateen koo jaarsa bira hin jirtu janiiti waan biroo dareedii sin hin jaani. Waan biroo waan biroo dareedee waan biroo dareedee miti. Hai ootu laal ifqa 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 Maammadoon kutuu kadiirii jira jaaniiti bara. Hai kun naafne dha bakka tol. Qabnu qabaate tabbaa si gadi sani qabnu qabaate. Faatu dhugaa sadii barisiin. Akkam yaanii bara mani ati qoosuu jirta moo natti? Qoosaa maali? Godha jirta moo? Qoosaa Wanni maali? isin jirtan dhuga moo kijiba maal jechu jirtan? Ati amma siif hin galu ilmi namaa takka siimuu bisee ilmi namaa takka jecha duraa namaa tuqe haanni galaaf intala hayyuu taanaa. Maaliif? Maaliif guutuu feeta? Maaliin beekan? Wanni kun Faateen heerumteen anjaan. Eenyu siin jaa? Eenyu siin jaa? Magaalaa guutuu kan ijaasa. Aada amala amala wantaati gaa amaluma Oromooti guu waan Nuti asii ta'eef malee eenyu kan heerumte jaa? Ni heerumte. Isinumaa asitti uumuu jira malee ammaan tana. Eenyu Nikaara nikaayiduun ni jira. Akkamitti? Jaarsi duraatu osoo Ati nikaayii kan ijateetiin ijateetiin Mana galte? dhaabbadhu. Magaalaan kan firaasatu manni. Isin ijatee isanii agartanii dura? Boosaniyaa. Namni Ee, hunda haa, nummatu akka haa heerumte. heerumteetti hin dhagee ani heerumtee hin dhagee. Ati mee ati mee heerumte ijiti yaan Heerumtee dhageetiin anuu aaru jira maaliif ni karra ni kaan dam geeneetiin gorsi jaanii nakkoo jira. Intalan waan akkasiitti illee qabu baalagummaa akkasiitti illee qabu nama hundaan na beekaa baxxiru haadha habaala. Habaala maali? Eh habaala sana dhaaba. Wanta dubbiidhaa fulaan si gadi Wallahi hadde maanta isin iddoon tanaa mi'aam walaa waan biroo ta'e na yaamtaniif qabdu. Ma ma waan biroos maali? Kana dhagee maal naan jaa. Waan osoo na beektu akkami waan akkanaa naan jettu. Way gowwaan ta'e. Aya, kun uffata teenya. Laa piraankii namni piraankii cinaallee nama himanii namarra dalagu Hoggataa dhageetti. hoggataa sanii. Naasuun kutee baraaddee. Dhageera. Haa qiimatti na dafkisiifne wallahi laa. Hordoftoota Asaantii Hud. Hedduus jaalladhe dhiifama baqa. Like, share, subscribe nu godhi. Osoo na beektanii isin lachuutu Nama waan akkanaa Karaa beeku siyaaseerratti jira. Geeleetti jaanii namarraa naanitti malee. Walaa osoo Natti isii hima. naa jette faatee dhufu jiran jere. Yaada kana Hangama takka yaadni humnaa dhufe. Jere akkatti boombiin itti dhootu. Waatu bichaa sinnaas jaabiroo narraa qabdaa. Sitti fakkeessine. wallahi dafkee wallahi nasi. Kalaas dhiifama dhiifama naa godhu. Ani namni amaanatti namni magaalaan tunuu haadee waan akkanaa jettee nan beekani oguu heerumteen atti fidde. Atiin tun nama kabajaa qabu, nama bultii Si durallee ilmaan himnee jirra. guddifachuuf Kanaafuu mudhii hidhatee jiru. Daawwattoota kiyya, wallaahi isheen mucoon tun nama ni kabajaa qabu. safaanna. Nama waan akkanaallee beeku miti. Isinillee dhiifama naa godha. Atillee rabbi Akkana jecha dhiifama naa godhi. dhiifama nu godhi, daawwattoota keenyallee dhiifama nu hojii karaa Daawwattoota keenyaafis jedhee akka ati dhiifama nu goote jedhee, laakiin bar dhugumattuu toltee jirti, maashaallah. Yaadni kun akkam isiniif fakkaata? Yoo yaada qabaatan koomantii nu fannaa. Maaliif silaa dhiifaman godhuu fi obboleessi kiyya diineenis waan amata dheeraa yeroo dheertuu na beeka. Akkasuma hundinuu wal beena gaa daawwattoota. Saniifuu dhiifamaniin godhaaf. Maaliif piraankii eeganaan jenne achi booda duraan niin dafke, dhugumatti hin dafke wallaahi. Ilmaan hundarraa bu'eedha. Maaliif ibsi? Bilaashii. Saniifuu kalaas dhiifamaniin godhaaf. Diinee keenya share, like godhuu hin Subscribe, Subscribe, share, like subscribe. godhuu hin Hedduu Hundi keenya Oromoon teenya hundinuu tarmaanii wal jajjabeessina. Maa isiniin jaa. Wal jajjabeessinaa, tanaan bira dhaabbadhaa, share, like godhuu hin dagatinaa. Kanaafuu- Dhiifama godheef karaa saniif. Dhiifama akkanaa goote, atillee galatoomii dhiifama naa godhuu keetiif. Daawwattoota kiyya, waan akkanaa nama haa bultii qabu, nama kabajaa qabu irratti akka waan akkanaa daleedeettanii illee na komattan, inshaallah akka Koomantii dhiifama naa jalatti- gootan niin beeka. Isinillee dhiifama naa goote, isinillee dhiifama naa godha. Komantii, share, Guyyaa like biroo godhuu waan birootiin waan isinii addaa dhufna. isin godhu deebinu ammaaf Nu nagaan gargaaraa naa like turaa. share.